يرون. Gaariidha. Alam yaroo jechuudha je'iyyaay sa isaanin laallee jechuudha rakkanuma goona basariyyuma goona sa isaanin laallee sa isaanin laallee yaa'ee. إلى الطير. Gaariidha ittiin gaariidha gaariidha yaa'e. Ila xayrii gara xayriidha laallee je'iyyaay. Yommuu xaa'irin ka goonu kana yaa'e. Gara bararootaa jennaan, gara shimbirrootaa jennaan, gara allaattotaa jennaani. Seenti jarattiin keenya afaan keenyaan duuba laallee duuba musakharaatiin. مسخرات. Laaffifamtuu haala taateen jennaan, laaffifamtuu haala taateen bararoonni kun ittiin allaattonni shimbirroonni kun yaa'e. في جو السماء. Eessa keessatti ittiin fi jawwi samaa yaa'e. Keenyan samii keessatti jennaan, keenyan samii keessatti yaa'e. Keenyan samii keessatti bal'ina gartee dichuu dachiitii fi jidduu samitti jiru kana. Jawwisni jedhanii hawaasnima jedhanii yaa'e. Keenyan samii keessatti jennaan laaffifamtuu haala taateen jennaan ayyee. Goflaa isaanii dhibtuu haala taateen jennaan ayyee. Hogguu garii ni bararti jennaan ayyee. Hogguu garii ni dhaabbatti jennaan ayyee. Namumma duuba bishaan daakuu fakkaatti yaa'ee. Ha. ما يمسكهن. Isaan san kan hin qabne jennaan, isaan san kan hin qabne yaa'ee fi qabdiinna jennaan wa wuquufiinna yaa'ee. Ayyee. Qabdii isaanii sanin keessatti dhaabbatu isaaniitiif hogguu gartee goflaa ifitti as qabaniif goflaa bal'isantu jiraa mire. Akkasanii qabdii isaanii keessatti fi dhaabbatu isaanii keessatti illee isaan san kan hin qabne yaa'ii. إلا الله. Allah malee waa kan isaan hin qabne ittiin takka Allah malee waa isaan hin qabu yaa'ii. إن في ذلك. Alam yeroo kana jaalanna alam taroo ka ji'urra jechuudha. Garaatiin tanumaatu durfamuu deeman mallee tayaattiidhaa tun yaa'ii. Warri silaa yaa'aa kun Ibnu Aamirii fi Hamzaa fi Yaaqoob faadha jedhani. Ibnu Wassaabii fi Amashillee dhutuma hojii jiran. Haaya. إن في ذلك. Inna fi dhaalika maskuurii saniin keessatti yaa'i. Kami maskuuriin jennaan laaffisuu saniin keessatti jennaan ayye musakharaat min jawwi samaa ka jennu kana la aayaatin. آيات. Mallattoota jechuudha gurguddoo taate tan argamiinsa Allaatii fi tokkichummaa Allaa irratti qajeelchituu taatetu jira yaa'ii. قوم يؤمنون. Wahdaaniyyummaa Allaa fi quduraa Allaa irratti qajeelchite eenyuuf dhiiroo? لقوم يؤمنون. Orma amanuu fi orma Allaatti amanuuf yaa'i. Waan ergooleen isaan dhufte kan dhugoomsu yaa'i. Shari'aawwan Allaa karaa godhe tanarra yaa'i. والله. Gaari معطوف على قبله جاء. Akkasani وهذا المذكور من جملة أحوال الإنسان kun illeen haalawwan ilma namarraa kunis ومن تهديد jechuun نعم الله عليه. Qananiiwwan Allah tan ilma Aadam irratti taate jenneeti ilaalama isii tanasaa. والله. والله الله. جعل لكم. Isinii fi godhe duuba. من بيوتكم. من بيوتكم jennaan manneen keessan irraa isinii fi godhe yaa'ee. سكنا. Bakka teessan isinii godhe ittiin sakana isinii godhe bakka teessan isinii godhe yaa'ee. وجعل. Akkasanii sakanni kun مصدر يوصف بالواحد والجمع ja'a. Maskuuna jechuu keessatti bakka teessanii isinii godhe bakka keessa taa'amu yaa'ee. Hojiidha hogguu garii lakkiftanii yaa'ee. Kunis ni'imaa takka raa takka yaa'ee. وجعل لكم. Ayyee. Ayyee osoo fedhe kana godhu silaan saakinumaa isin godha yaa'ee. وجعل لكم jennaan Allah سبحانه وتعالى isiniif godhe. من جلود الأنعام. Ayyee gowwowwan anaamarraa ittiin gowwowwan anaama saddeettan sanirraa isiniif godhe yaa'ee. Kadhawwan anaamarraa isiniif godhe maal isinii godhe duuba. بيوتا. Manneen isinii godhe manneen isinii godhe yaa'ee. Jira sharaan jennaan akka sharatti gaa'ee. Daasaan akkasii jira jeeyyaa'ee. تستخفونها. وهي للإقامة الطويلة جاء إقامة طويلة تتاتو يا. تستخفونها. Ayyee, sakanni duraa saniif deema. Tun ammoo manneen baadiyyaati kun amma. Kakadhoofam jechuun sharaa jechuun tasaa jaan kana manneen warra baadiyyaati ka duraa sakana isaanii ogummaa jabaa zamana dheeraa keessa taa'ayyaayi. Isii tan amma yeroo keessa taa'ayyaayi. Isiniif godhee duuba qal'awwan jechuun ama saddeettanirraa buyuutan manneen isinii godhe yaayi. Masawwan adda addaa qiyaama fi qubaa baqa godhattan yaayi. تستخفونها. Ayyee, kafiifitti lakkooytan jennaan isiyya. Kafiifitti isiisan kan lakkooytan yaayi. Yawma dha'nikum. يوم ظعنكم. Guyyaa godaannaa keessanii keessatti fi jennaani guyyaa godaannaa keessanii keessatti jetteeni kafiifitti kan lakkooytan jennaani kafiifitti kan lakkooytan duuba yaayi guyyaa godaannaa keessanii keessatti. Aya, maal dasaa buqqaafatanii yaanii mire. ويوم إقامة guyyaa ammallee qubsuma keessanii keessatti yaayi bakka takka hogguu qubattan duuba hogguma sanii gadi buufattanii duuba yaayi wawaxaratanii mire akkasanii dubbiin jeeyyaayi. ومن أصوافها. Hayyee, rifeensawwan hoolarraa jetteeni rifeensawwan hoolarraa jetteeni anaa umarratti deebi anaama kana keessa ga kuni duuba soofii ka jedhamu kun yaayi kagartee hoolatii mire rifeensawwan anaamaa ka hoolarraa duuba. وأوبارها. Ammallee jamu wabariin jechuu kun jamu soofini ammallee rifeensawwan jechuu anaamaa kan gaalarraas duuba yaayi. وأشعارها. Jamu shaariin jenneen yaayi rifeensawwan isirraa jennaani karee baana itteeni kalloonii baana itteeni kan kaasif kaasitti naqe anaama keessa akkasanii sanirraa isni godhattan duuba maal godhattan? أثاثا. Asaasan jechuun meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan yaayi, meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan yaayi. متاع jechuun ما يتمتع به من أنواع الدنيا innaa midham meeshaa manaati godhattan ka isin ittiin qananiitan yaayi. Aaya, gaariidha. Aayaadha, meeshaan manaa kun kan uffatamuu fi kan waa itti godhatan faajii wahiyyumaa seenagaa akkasitti meeshaa manaatti godhatan yaayi. ومتاعا. ومتاعا. Ammas qananiidha godhatan duuba qananiidha godhatan من عطف اللام الخاص jedhan kana من عطف الخاص على العام jayaayi mataa kana qananiidha godhatan ammas yaayi. إلى حين. Waan ittiin babbareedanii waan itti waan afatan fa'a. إلى حين. إلى حين jennaan amma gartanii gaariidha ittiin dhumiinsatti ittiin hanga dhumtanitti yaayi. إلى الفناء jechuu الموت gajaan kana hamma dhumtanitti yaayi akkasan goona dubbiin yaayi akkasan goona hamma gartanii aayya isiin sun dhumtuttis yoo nenne nima jedhan isiin sun hamma dhumtutti takkaa'uu isin hamma dhumtanitti yaayi hanga addunyaa irra jirtanitti fayyadamtan yaayi qiyaamaa godhuu sun ta'initti akkanaa goonetti dabarra yaayi. والله. والله الله. جعل لكم. Isiniifi godhee. مما خلق. مما خلق jennaan waan uumirraa isinii godhee. ظلالا. جمع ظل jennaan gaaddisawwan isinii godheettiin waan duuba uumirraa gaaddisawwan isinii godhe duuba waan inni isinii kun jechuudha ittiin gaaddisa fattan yaa'ee gaaddisa godhatanii yaa'ee. وجعل لكم. وجعل لكم ammas isinii fi godhe duuba. من. Gaarrotirraa isiniifi godhe duuba yaa'ee. Jammo kennin ka jedhan sani duuba. Ayyee godawwan isinii godhe duuba. Gaarrotirraa godawwan isinii godhe yaa'ee. Gaar waan keessatti rooba fi waan adda addaa irraa sattaraman gaa. Jarri karaa yaa'u sunuu gaafa sani. Mabiitatu isaan goda naqe moo maal jenna? Takkaawoo rooba jenneeti jirra riwaa garitti yaa'e waa lachuutu jennee jirra. Ayyee aknaanaan jechuudha gaa godowwan duuba wantoota roobarraa ittiin sattaratan yaa'e. Allah subhaanahu wa ta'ala isiniifi godhe duuba. Saraabiiluma jiyaa'ii. Jammu sirbaalin jechuudha qamisootiidha isinii godhe duuba qamisootiidha isinii godhe yaa'i gariin isaa suufarraa rifeensa hoolarraa garii qutnirraa garii kattaanarraa garii gayrirraa haaya isin sun ka isin tissitu duuba warraa ka isin tissitu warraa ka isin tissitu yaa'i akkasani dararraa gartee waa ka isin irraa deebiftu yaa'i gaa min baabil iktifaa'i jedhaniiti faallaa lamaan dubbatuudhaan tokko keessaa dubbatuudhaan kaan irraa if ga'e jedhani faallaan ooqwaa maali qabbana akkasii mallee wal barda qabbanarrallee ta isin tissitu oguu qabbanaa isiniif ooqwiti duuba oggaa ooqwaa isiniif qabbanuuti yaa'i ati takkaa gartee waan akkanaa akkasani duuba je'e yaa'i ammallee qamisootiidha isinii godhe duuba isin sun ka isin tissitu duuba harbii keessan irraa ka isin tissitu yaa'i duruu aka jennu dirrawwan ka jennu sani joosha jawaashinaa kan jedhan sani jeeyyaay Jawaashina sibiiluma ta'eetuma hanga gartee jilbaatti jedhan inni. Akka duuba jechuudha jilbatti dhaabbata kun ammoo gaduma bu'a jeeyyaay yoo isin darbatanillee duuba isin argatuu hin danda'an jechuudha jeeyyaay. Sibiiluma san guf gootee deebiti. Akkasan yaa'ee kaadhaalika jechuudha jeeyyaay. Kama hadhihi al-ashyaa'i jeeyyaay akkuma shee'owwan tanatti duuba yaay arra maqaamarraa ka deemu malee fuulduratti deebi'uu hin dandeenye egaa kaada yoo deebi'es nima danda'allee jedhan kadhaalika mislu dhaalika al-ashyaa'i akkuma shee'owwan saniiti jennaani takkaa'uu misla dhaalika al-itmaami jennaani Hogguu fuulduratti deebise gayuti murra masdaratti akkuma guutuu sanitti akkuma sheewwan sanitti hayyee yutimmu Allah guuta yaa'ee qananawwan isaa guuta jettaani hedduudhaan siyaasa qananii isaan jettu gaa'ee isin irratti guuta duuba qananawwan isaa isin irratti guuta. La'allakum tuslimuuna ittiin fidee kam yaa'i addunyaa fi akhiraa keessa qananii isaa isin irratti guuta qananii ammallee diinatii fi kadiinii fi kadduniyallee jechuudha. La'allakum tuslimuuna. Tatimu ni'matahu hajuu jira jedhani Humeydii fa Ibnu Maysin faan ummatoota gadii dhaga. Ayyee yutimmu kan jedhu Allah guuta yaa'i. Fa'illi Allah ta'in isa kana la'allakum jechuudha jeeyyaa'ee taslamuuna kan jedhu Qaraati Ibn Abbaas kan Ikrimaati jedhani. Sun immoo qaraatii da'iifaadha jennee ilaalla yaa'ii shaazzaadhaan taqabballu. Kanuma taqabbala tuslimuunaa kana. La'allakum tuslimuuna jechuudha. Akka isin qaalii Allah jala butamtaniif yaa'ii. Waan kana wanni isinii ta'eef akka islaamoytaniif jaaba. Hanjamaa gootaniis akka duuba jechuudha. Gadi lallaaltanii nimawwan isaa kanaan keessatti. Islaaminaa tana argamsiiftaniif yaa'i akkasani duuba. Fa'in tawallaw jennaan ayyee dhiiroo maali goona jennaani haayya hojii minuu taa'uu tatawalloon godhu gaarra. Akkanumatti hin dhiisa maaduma godha. Fa'in tawalloo garagalan duuba. فإنما عليك Maqaaman beekta gaayidoo yoon tawalloo yoo jarattiin garagalan. فإنما عليك البلاغ المبين. إنما عليك البلاغ المبين. Balaagni manaa tabliiqati duuba barka sirratti jiru duuba geessuu zaahiraa qofaatu sirra jira yaayii. Birumaan ga'itaa nanumaatu gaafataa yaayii. يعرفون Jarattiin ni beekanii. نعمة الله. Yogguu garii kana godha taatee masuuxaa godha. Ni beekan jarattiin ni beekanii. Ni'mata Allaahi jechuun qananawwan Allah numa beekayya. Qananawwan Allah ni beekan jennaani qananawwan Allah ni beekan. Qananawwan Allah kan Allah isaan irratti qananiiseettiin numa beekayyaaye. Suniif dhiiroomii maaluma faadha. Nabi Muhammad illeen qananiidha duuba. Islaaminalleen duuba. Wantoonni dudubbatamaa suuratiin suuraa ni'imaa himtuu mire. Hedduu dabarsitee kun cuftinuu isuma yaa'ii. ثم ينكرونها. Eeganaa duuba isiidha inkaaran jennaan eeganaa isiidha inkaaran aqararaniituma. Eeganaa isii inkaaran duuba yaa'ii. Eeganaa isii inkaaran duuba yaa'ii. وأكثرهم. Hoggutam inkaaran silaan. Hogguu gartee raka'ati inkaartise jedhatan. Hogguu bal'ootee hedduu inkaartisiyyaayi. Hogguu hacuucamte duuba ikhlaasa ikhlaasa numa jedhayyaayi. Ikhlaasa malee dubbiin hin taatu numa jedhayyaayi. Haya. وأكثرهم. Akkasani duuba ammaan tana wanni tuni magantaa asnaama teenyatiin argamte maariyyoodhaan argamte jedhan gaayi. Waasarum irra hedduun isaanii. كافرون. Kaafirtoota kaafirtootumma ji'alitti naqee jam'i godhe istigraaqa godhe irra hedduun isaanii kaafirtootuma yaayi. Warreen nimawwan Allah inkaaru jetteen warreenuma Allaatti kabre yaayi. Haaya aksarii kanarraa maaltu fedhama jedhan kullumaaf fedhama jedhani. Takkaa aksarii kanarraa maaltu fedhame jedhan uqalaa isaanitu fedhame jedhani. Hayyee mallee gurguddaa isaanitu fedhame warra duuba aqlii hin qabneef ijoollota osoo hin ta'in duuba meekanumatti sesseenetuma baana. Kan biraatiin ifirraa addaan eegaa jirra akka ol saddeettu goona gaayee. ويوم نبعث. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ويوم نبعث. قراتين تسلمون ثم نبدي دمتينان شرب نهو شب ما كيس جراو جاني إنما منكر جتشو دندين يسيسني. ويوم نبعثهم. ويوم نبعث. واذكر mee dubbannu jetteen hayyee guyyaadha nuti kaafnu jetteen guyyaadha nuti kaafnu mee dubbadhu duuba. من كل أمة. Cufa ummatarraa kan nuti kaafnu duuba. شهيدا. Ragaa kan kaafnu ragaa kan kaafnu waayee hayyee gaari ragaa kan kaafnu ragaa kan kaafnu hayyee لما بين سبحانه من حال هؤلاء أنهم عرفوا نعمة الله ثم أنكروا إيقما جي وأن أكثرهم كافرون إيقا جي أتبعوا بأصناف وعيد يوم القيامة جي guyyaa nuti kaafnu mee dubbadhu cufa ummatarraa ka kaafnu shahiidan ragaa kan kaafnu yaa'ii ragaa kan kaafnu jetteen ragaa kan kaafnu ragaan eenyuu dhiiroma nabiyyi isaaniti jetteen nabiyyi isaaniti yaa'ii hayya kaan imaana ragaa baaf jennaani kaanatti kabraniin inkaarani na kijibsiisanii jedheeti kaafna yaa'ii ويوم نبعث من كل أمة شهيدا وقعوا فيما وقعوا فيه جاني أيه akkasii argaman waan keessatti argaman keessatti yaa'e ثم لا يؤذن. ثم لا يؤذن. Eeganaa hayyamni waan godhamu duuba. الذين كفروا. Warreen kabreef jennaan hayyamni waan godhamu yaa'e warreen kabreef jennaan hayyamni waan godhamu jetteen warreen kabreef hayyamni waan godhamu. Warreen kabree bayyamni waan godhamu yaayi. Warree walaa yuzanu lahum faya'taziruuna jaamire. Ogguu gaaris duuba jechuudha ittuma dhiisan. Akkasanii warreen kabree bayyamni hin godhamu. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Waziree matuu keessatti yaayi. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Dubbatuu keessatti duuba yaayi. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Gama addunyaa deebuu keessatti yaayi. Ka amantarraa beekutti dhaqeetiin sadeen hin seenii bahe. Haaya walaa hum yusta'tabuun. ولا هم يستعتبون. Hayyee isaan jennaani walaa hum yusta'tabuun. Isaan duuba hin zigaalaman jennaani hin zigaalaman isaan. Aseenuu wattaa'u tokkiitumaaf naa guuta duuba. Isaan suni hin zigaalaman yaayi. Zigaalamuun dhiiroo maali? Zigaalli isaan irraa jennaan hin barbaadamu yaayi. Zigaalli isaan irraa hin barbaadamu yaayi. Akkana jechuun zigaalamuu jalaa bahuudhaaf tattaaffiin isaanii kennamu wayi jira. Hin jiru isaan waan zigaalaman yaayi. Jaalaltilleen isaan irraa duuba akka isaan irraa jaalatu garte. Rabbiin gaha. Sunilleen hin barbaadamu yaayi isaan irra. Ammallee duuba gaariidha jennaani. Hayyee. Waa duubaan zigaalaman jechuun gara addunyaa irratti illee deeffaman jechuudha. Sila nu deebisaa jedhaniiti. Aaya gaafatanii mire. Walaa hum yustaatabuuna isaan waan zigaalamanii gara addunyaan deeffamanii zigaallee isaan irraa jechuudha. Akka duuba zigaalli isaan irraa ka'uudhaaf yaa'e. Aayaadha. Gaa Rabbiin isaan zigaaluun akka isaan irraa deemsifamu, isaan irra dallanuun akka irraa deemsifamu, isaan irraa hin jaalatamullee ni jenna. Dubbiin as jirti asirraa kana jaaranii dheeraa kana jechuudha jeeyyaa gangalchinee waa irraa fufudhataa jirra malee akkatti ziq jee dhaabbatan gara rabaattaa kaate. Aboo Rabbi jedha. Walaa hum yusta'tabuuna isaan sun hin zigaalamani gara addunyaan deeffamaani ammallee hoo jaalaltii isaanirraa jennaan hin barbaadamu yaa'i Rabbiin akka isaanirraa jaalatuuf jennaani zigaalli Khaaliqaa akka isaanirraa deemuuf jennaani hayyee inni suni ittiin isaanirraan barbaadamu yaa'i kasi bara. Maaliif wawwaatanii taruma takka achi nu deebisaa je'anii maaliif didamte jedhan dubbiin tun maaliif mirgi eeganaminiif dubbiin kun hikmaa ilaayyummaa Khaaliqaatiin wali buutii mire kun amma mindaadha amma kennamna jee eegaa mi warri bareecha carraaqqaate isaan addunyaan isaan dubbatan maal Addunyaan duraanuu dachiin dhabamtee samiin dhabamtee mire gana haarootti fideeti Rabbi subhaanahu wa ta'ala hukmii isaa kana kaasa akkasani waloo aaduu mallee la'aduu limanuhu anuu jee harki duuba jechuu hanna bari doolu sossohaasanii ammaan tana kana godhatan malee duuba odoolillee deebifne waan ifetti numa deebi'an yeroo gabaabaa keessatti malee. Yeroo gabaabatti dhagamti bara. Gari ati hogguma nama gorsan kana ja'atu kophee fudhatee hogguu asiin gaqqonne dhiifne jee gurbaan tokko. Hanguma san akkana godhan abbaa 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 har'aan tana ilmi ilma hima jenna jedhe. Akka waan haarawatti har'a ta biraa gabbuutee. وإذا رأى الذين ظلموا. Ayyee. Namaani galtii ati sin galin usii biruma jedde. Wa izaa alladhiina zalamuu warreen kafran jennaani hogguun fi arganii. العذاب. Azaaba hogguu argan jennaani azaaba hogguu argan yaa duuba jennaani warreen duuba zalamuu jechuun kafaruu jechuma warreen kafran hogguun fi argan azaaba hogguu argan mushriktoonni azaaba hogguu argan kan shirkii isaaniitiif kufrummaa isaaniitiin haqa godhatan san azaaba jahannam san hogguu argan. فلا يخفف عنهم. Isaanirraa waan sablifamu duuba azaabni suni waa isaanirraan sablifamu yaayi. ولا هم. Azaabni suni waa isaanirraan sablifamu yaayi. Jiruu mi takfiifne isaanirraa waan sablifamu yaayi walaa hum yunzaruun. ولا هم ينظرون. Isaanillee waa qaban qabaman jettiin, waa qaban qabaman jettiin, waa boodan aanfaman. Qaban qabamanii waa boodan aanfaman. Maaliif jecha? Silaan akka toobataniif jecha tooba wa jirtiire achi. Ulaan toobaan ni cufame. Turee osuma qiyaamen hin ta'inii uyi. وإذا رأى الذين أشركوا. الذين أشركوا. Hogguuni fi argan jennaani, warreen sharrasiisan hogguuni fi argan jennaani, shurakaa'ahum. شركاءهم. Hono jammu shariikiyyaay, shariikan isaanii, shurakaa isaanii duuba, macbuudota isaanii kaallaatti isaan sharrasiisan duuba. Hogguu garii akka waan eena shurakaa'iyya je'e gaafataa mire, akka waan ka isaa ta'e isaanumaatu natti as hirkise jechuuf akkas je'aani eekka kana. Amma immoo haqiiqumattuu shurakaa isaaniti, haa isaanumaatu rabbii keenyatti sharrasiise, inni way shariika qaba hin qabu, dubbiin kakkanaati yaayi. Macbuudota isaanii hogguuni fi argan, taabotanii fi wantoota adda addaa keessaan gabbaran duuba. قالوا. Ayyee, duuba maan tana jechuudha jeeyyaay. Man kaana ya'budu kaza, man kaana ya'budu kaza, haaya falyattabi'uu jechuu jiraami hadiisa keessatti. Akkasanii dubbiin takkasiitu qaqayyaay. Aboo, ati maal gabbarta? Sayyid Abbo, kottu asin deemati. Ati hoo akkaan? Ati hoo akkaan? Ati muka? Ee. Ani ati horiidha? Ee. Dubbiin akkasitti hidhamti. Maleekotaa fi awliyoota gaa rabbii kana warri yaammate kun hoo? Haaya, maal jedhan? Sumaatu baxraansee akkana godhe malee nuti shariinni siin qabaatuma shari'a qabaatu irraa qulqulluuti jedhanii ni bira akka suuraa Furqaan keessatti. Fayyaa nagaa nu qaqqabatti jaratti maraattuun duuba jedhanti yaa'ii qaaloo. قالوا. Qaaloon jedhan yaa'ii. ربنا. Yaa rabbii keenya yaa'ii. هؤلاء. Isaanan kun yaa'ii. شركاؤنا. Macbuudota keenya duuba, macbuudota keenya yaa'ii. Haaya. الذين. Macbuudonni keenya sunuu, shurakaa keenya sunuu duuba. كنا. Nuti kan taane duuba. ندعو. Hayyee, kagabbarru kan taane duuba. من دونك. Hayyee, duuba maantana kan gabbarru kan taaneettiin si achitti handani arbaabanii. Tokko osoo hin ta'in hedduu gabbaranii mire. Min duunika, si asitti takka quddaama keetitti duuba. Suma biraachi dabarree. Haa, har'a inumaa ni qabna jenne, wallaahi maa kunnaa mushrikiina jenne, man dura hogguu dabarsine. Hogguu duraa sanii falmatayyaa hin garri ati hattuun hogguu qaban. Haaya, kama ifaa bilisaan jala deemanii irratti qabsiisanii ka uummanni hoggootti kata kabalu hattu. Hattuu miti, ani wanni manaan fide. Anuu gaafa tokko ni argee hogguu qaraati irraa waan asirri kana wal qunnamteessa. Hattuu miti. Wallaahi hattuu miti, gandaan fide. Dubbiin takkasiiti wallaahi ta dur inkaaruun sun. Haaya, amma dhaqaniiti fakazzabnaa qulnaa ma nazzala Allah min shay'in mire, dubbii dhaqanii dhugaa himan duuba. Haaya, inni dhugaa himu takkaa'u gurrawwanii fi harkawwanii fi corowwanii fi haaya jennee mire, nakhtimu alaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim tashhadu arjuluhum jenneeti. Kaafnaa takkaa'u jijjiirama tanaatu akkasitti jira. Wanti dhugaa baanu orma santu hima. Lakki, isaanumaatu duuba irra deebi'a. Hogguu duraa falmatanii nun baaftuu garraanga. Gamana deebi'an yoo gammanumattuu baane faa jedhanii. Hayyee, fa'alqoo. فألقوا إليهم. Fa'alqoo jechuudha jeeyyayi. Hayyee. Hayyee. Fa'alqoo ni darban jennaan shurakaani sun ni darban. إليهم. Warreen isaan gabbaru sanitti, gara warreen isaan gabbaruu sanitti jetteen, shurakaa'una allaziina kunnaa nadu warra juu jira mira haulaa kana. Gara isaanitti ni darban jennaan shurakaani kun ni darban jennaani taabota ta'innaa waayyuu jennaani achuma dhaabbattee jetteen shaaxiin ni cufti gaayi. القول. Jecha gara isaanii darban duuba, jecha gara isaanii darbanii duuba yaayi. Dhiiroo maal jedhanii yaayi? إنكم. Innakum, isin duuba. لكاذبون. Kijiboodha isin kijiboodha yaayi. Ayyuhal mushrikuuna jedhe. Aboo yaa deemi. Samaan moo itti diqaalan ijoolleedha. Gaari innahum isaan duuba lakaadibuuna ni kijibayya. Mushriktoonni jechuudha ni kijiban duuba. Fayyumaa nagaa jallatan malee yaayi. Nuti jallaadha jallifne malee yoo jallisuu taate duuba. Jarri kuunu katti nu dura dhaabbatee didan duuba. Hin taatu jedhanii achi dhaabbatan yaayi. Ma akka warra tawhiidaa warra amantaa sanitti hin didirree isaanumaan hogguu dura. Wa alqaw dubbiin diiramte jarri itti murteessee mire. Wa alqaw ni darban duuba. Gara Allaatti ni darban duuba. Guyyaa saniin keessatti duuba. Assalama butamiinsa darban butamiinsa darban. Akkana jechuun maal jennee dabarsine. Harka if kennan jenne. Harka if kennanii harka if kennanii akka gootan jechuudha. Isinumaatu beeka malee dubbiin akka malee nu qabde jedhanii yaayi. Rabbumaanuu hayyee dubbiin takkanaati yaayi. وضل عنهم Inna zaalika bihasabi mawaaqifi ja'a. Hasaba mawaaqifaatiin dubbiin kun argamti. Fa'in qiila jechuudha qad jaa'a inkaaruhum jennaani ka qawlihi ta'aalaa yaayi. Yawma yab'athuhumullaahu hayyee fayahlifuuna lahu jennaani alaayata mujaadila. Wal jawaabu jechuudha. Haayya. Daliilun alaa tafaawutul kuffaari. Kafirtoota kanaatu fi adaabihim keessatti yaa'e. Kamaa yatafaawatul mu'minuuna fi manaazilihim keessatti yaa'u darajaatin fil jannaa keessatti. Gaariidha dubbiin. Akkasanii dubbii kakkanaati goota yaa'e. Gara Allaatti ni darbanii guyyaa saniin keessatti butamiinsa darban harka if kennan yaa'e. Maaltu jira duuba? وضل عنهم Wadalla ni fagaata duuba. Isaan irraa ni fagaata. ما كانوا يفترون Wanni isaan kan uuman ta'an isaan irraa fagaata yaa'e. Maa kaanuu yaftaruunahu jechuun mawsuuluma goota. Edaani gaddartaa fi wanni isaan kan uuman ta'an Allah shariika qabaasanii duuba. Magantaadhanuu seentii tana duuba. Isaan kana gabbaruuni Rabbitti illaa liyuqarribuunaa ilallahi zulfaa kajaan sun isaan irraa fanni fagaata yaa'e. Jarrummalleen jedhan asuma jiraatu wajjin dirruma tana silaan jiranii mire. Waa walittuun dhidhiyaatan jedhanii bakka sani gaa odoo baanelleedha murtiin godhamteellee nima beekti jarri kun duuba achittuu dhiyaattu bara. Hanga kana bacha ofirraa xiqqoo itti fiti malee. Allaziina kafaruu الذين كفروا warreen kafran duuba وصدوا wasadduu jechuudha. Hayyee kan namaa dachaasan kan nama dachaasan. Warreen kafran jennaan wasadduu wasadduu naasa ittiin takka wasadduu gayrahum. Hayyee nama ka dachaasan duuba sabiilillaahi. سبيل الله Ee naasa jeeni. لأنه يكون متأديا ولازما جئ ولولا في هذه الآية جئت الأولى جئ صدقنا لازم متأديتا جنة إساتي دبرفن سورة نساء آخر الرد ندو جلب ويقاي هاي وصدوا ندتش عن جنة الرأس من دتشاسن إلى بريد وصدوا ندتشاسن نما ندتشاسن عن سبيل الله خنما دتشاسن دوبا عن سبيل الله عن سبيل الله Karaa Allah irraa kan nama dachaasan jennaan karaa Allah irraa kan nama dachaasan زدناهم karaa haqaa kanarraa karaa islaaminarraa karaa imaanarraa inumaa nama seenu cufaa duuba nama dhoorgiti yaayi jal'ina irratti isaan kaafti sunnaa dhiisanii duuba gara bidaati luullifti isaan luullessite isaan oofti yaayi ha. زدناهم Hayyee zidnaahum nuti isaaniif daballaa. عذابا Qixaaxa isaanii daballaa. فوق العذاب Hayyee gubbaa azaabatti jetteen gubbaa azaabatti gubbaa azaabatti gubbaa azaabatti yaa'ee. دليل على توافد الكفار في عذابهم كجوخان. Maaliif hujuma isaaniitiin dabalatanii bara. Hujuma isaaniitiin dabalatan malee waa isaan hin miine yaa'ii. Maaliif jallinaa fi jallisuu qabdii mire jallataa jallisaa jee bar gurbaan ofirra nu hidhanii maariyyoo nu godhanii jeetiin maal itti ol je'e bar haaya ammalleedha mirga maariyyoo je'anii haaya mannu maariyyoodha je'ee gaafa xiqqoo wayyooyte san sagalee baafatee biyyaa ari'amnelleedha haaya jallisaa jallataa jallisaa nurran kaayin jedhan mallee maal taatu haaya. Jarattiin jechuudha dalaala fi dilaala qabdi yaay. Tana jechuudha kan gara jallisuunis azaaba dhufaa mira gara jallatuunis hoo azaaba dhufa kanuma malee irra akkanumatti qixaaxa irra dabaleetii miti bara kan isaan haqaa godhatani maaliif bimaa kaanuu yufsiduun بما كانوا يفسدون sababaa isaan tahaniif jecha sababaa ta'uu isaaniitiif jecha ba'atii sababiyyuma goote masdariyyuma goote sababaa ta'uu isaaniitiif jecha yufsiduuna jechuun kan nama balleessa yaayi ifii badeeti balleesse jaratti yaayi ifii azaaba haqa godhate namallee akka azaaba haqa godhatu godhe yaayi haya. ويوم نبعثهم Gaariidha ittiin dubbiin takkanaati akkatti dubbii ofirraa laalta yaayi. ويوم نبعثهم آه والجواب أن ذلك بحسب المواقف خدرات ونما مالي في ni inkaaranii fi ni aqararanii ka jiru san inni. Inni kun ammoo kan ziyaadaadha kun. Alaa tawaafil kuffaari tafaawutul kuffaari fi azaabin kama yatafaawatul mu'minuuna fi manaazilihim wa darajaatin fil jannaa jennaan. Akkasii duuba jallata jallisaa duuba hoo. ويوم نبعثهم Waskur mee dubbadhu jetteen guyyaa nuti kaafnu jetteen guyyaa nuti kaafnu reefuun tanallee kanumatti hin seeneesa guyyaa nuti kaafnu jetteen mee dubbadhu takkaa guyyaa nuti erginu jetteen guyyaa nuti erginu mee dubbadhu dabalimee ammaan tana yaa fi kulli ummatiin كل أمة cufatootaa keessatti duuba شهيدا ragaa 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 duuba kan erginu takkaa kan kaafnu. عليهم Isaan irratti ragaa duuba isaan irratti ragaa yaayi nabiyyuma isaanii jenne kas jenna hogguu nabiyyii isaanii nabi Nuuhi irraa qabanii dura dhaabbatanoo litakuunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasuul alaykum shahidaa jee akkasii keenya kana dhiyaata duuba yaayi ragaa fidi jarattiin nuttiin jechuu omaanuu nuttiin dhufne jetti rabbiin kun si yaamma qaba. Ani itti dhufeettiin ragaan kiyya ummata Muhammadiittiin nabi Muhammadii wajjin jennaani kaayyoon akkasitti kaamtee ani hin beekeettiin yaa rabbii koo yaa'ee ragaa baatii boo dhuftee qaba. Hayyee nuti ragaa isaan hin taqabballu hogguu san hin jirani nu duuba ummata irraa boodatti isaayyaa torbeessu 70 guutu sanii mire. Akkasii yogguu jedhan nuti duuba rabbiin keenya ittiin kitaabuma buuse suurattiin takka suurata Nuuhi jaanillee jirti ittiin bakka meeqaatamitti dubbate mee caqasaa jetteetitti facaati gamaa gamana mee gamasiin hadiisawwan kaasee ittiin namuutti bubu'a ittiin ni caqasa rasuulillee numa laala ittiin rabbiin keenyallee ni dhagaa ni arga duuba achi boodan sagalee irratti kennisiisa yaa'ee. Dhuga baanaan naatuttiin dhufe waan ta'eef kormiin ga'e kan hogguu waan hin argin cufaatu akkatti rom'a waan ta'eef kun amantichi faayidaa guddaa uummata kiyyaa fiduu argeetiin jira. Ragaan isaanii sadarkaa ol'aanaatti sobaa miti jedheetiin rabbii kiyya ni beeyta dubbiin hanqanuma narra barbaaddaa mire. Seerumaa fi hanganatu hin malee duraanuu numa beeka gaayyaa. من أنفسهم Lubbawwan isaan irraa ittiin nabiyyuma goone nabiyyootuma isaanii goone haa ta'uu bakka nabiyyii didanitti hoo dubbiin ummata Muhammadii fi nabi Muhammaditti ci deebiti yaa'ii. وجئنا بك Maaliif hujjaa isaan irratti gaa guutuudhaaf jecha udrii akkan himanne udrii isaanii muruudhaaf jecha dubbiin kun akkasaan yaa'ii. وجئنا بك. Hojiinaa nuti ni dhufna duuba. Siin duuba ni dhufna jechuun hogguu siin dhufne yaayi. Mee dubbadhu jettiin hogguu siin dhufne yaayi. Ragaa laati taate yaayi. Alaa haa'ulaa'i jettiin kaafirtoota ummata keetii kana irratti yaayi. Kuni wayi waan tokko barbaada. Isiitu ummatawwanii ragaa ba'a malee Nabi Muhammadii ragaa dhiyeeffatu namni jiru jiraare. Odoo ja'anii itti facaatii mee qarni qarniin jirti. Bar itti facaate sila. Qarniin asaabotaatiin ni jirra jeetuma lafaa kaa barsilaan. Hijiba hijiba. Qaceeli jennee sin dadhabne hogguu isaan. Gaman as gori jammaa sun sunnii siin numan jenne. Akkanumaa miti rabbi yaa kana dhaa'ofa. Wanazzalnaa gaariidha nuti ni buufneetti nuti ni buufne yaa'ii sirratti ni buufne yaa Muhammad duuba. Alirratti naqe duuba yaa'i kitaaba beekamaa ta'ettiin kitaaba kaamila ta'ettiin sirratti buufne qur'aanticha yaa'i tibyaanaan jettiin hayyee bayyan saalateen jennaani bayyan saalateen tibyaana bayyan saalateen yaa'i bayyan saalateen likulli shay'in cufa waayyuutu jennaan bayyan saalateen cufa waayyuutu jennaan bayyan saalateen cufa waayyuutu jennaan bayyan saalateen haa tibyaan taati tana ta mubaalaqaati masdaratti dabalamti gartee akka tilqaa'a fa'a tilqaa'a fi tibyaan malee hin jiru jedhani masdarri biraa akkatti dhufe hin jiru jedha mubaalaqaa qaba tibyaanan bayyan saalateeni bayyan seensa honga gayaate bayyan saalateeni Akkana taali kulli sheeyyaay cufa waayyuutu jennaan bayyansaa hunga gaate haalateen cufa waayyuutu min umuuri diini jennaan akkasi yaayee qultuu anin hin jedhettiin binnasi fi baadiyaa garii isii keessatti nassii kajaansanii irratti addeessetuma hima yaayee waa'ee haalatan jennaan ala sunnati yaayee garii isii keessatti jettiin hadiisa irratti hawaalaa gadha yaayee. Dubbiin jechuudha. Walhassi wahassin alal ijmaa'i walqiyaasi walittihaadi jee itti guuttate kashaafin malwaa beekaa miti firqichi yaa'i dubbii akumatti danqee fide yaa'i. Gaari inni qiyaasatis karaa akkasi inni ijmaa'a kan kophaa inuman jiru jedhani amantuma tana irratti walii galan jedhani. Akkasanii dubbiin kakkasii diddaan baasuu kan hin dandeenye fakkaata yaa'i. Haayi amma haalan godhi amma meen hin jijjiira. Wanni sirratti buufneef tibyaanan gargar baasuudhaaf jecha likulli shay'in cufa wahayyuu honga gahee gargar baasuudhaaf jecha sirratti buufne qur'aannillee waan ifiimaa gargar baasuu qabaa mire. Wanta inni gargar baafne wama farratnaa fil kitaabi min shay'in wanni inni gargar hin baasin jetteeni ayyee wanzannaa ilayka zikra litubayyina linnaasi jetteeni atii'u llaha wa atii'u rasuula jetteeni istajiibuu lillahi wa lirrasuuli jetteeni ayyee asuma nawaawinu Ragaa Qur'aanaa meeqa fide sa? Hadiisni amantaa ta'uudhaaf hin baana. 14 jenne. Akkasani duuba je'e yaa'i mutasaraa jedheetumarraa dhaabbate yaa'i. Dubbii kaasa wahudan. Wahudan qaceelchaa lateen jennaan qaceelchaa lateen yaa'i. Takkaa'oo qaceelchuudhaaf jecha sirra buufne yaa'i. Akkas. Yahdii lillatii aqwamu jedhan akkasani wahudan jechuudha qaceelchaa lateen takka qaceelchuudhaaf jecha inni uutiitul qur'aana wa mislu ma'ahu jette ijoollee akkasani hadiisa sahiha hanga mutasaratanii diiga'utti yaa jira warahmatan ammallee rahmataaf jecha malee jennaan takka rahmataa lateen quraantichi kun yaa'ee gammachiisuudhaaf jecha jennaan takka gammachiisaa lateen quraantichi yaa'ee lilmuslimiina muslimtoota gammachiisaa latee yaa'ee. Muslimtoota gammachiisa haala teeyyaay. Dubbiin takkanaati akeekkadhu jeeyyaay. Silaa cufaa unuma gammachiisa, cufumaafu hudaadha, cufumaafu rahmata, cufumaafu tibyaanaa mire. Haaya kana duuba qayyaduun, kanaan qayyaduun maal jedhaniin, kanaan kassasuu ijoolleen jettullee numa ja'a, isa bakka tanatti numa ja'a. Akkasani arfii jarrii tanan baanayaayi. Hayyee isaantutti fayyadamaa taanani akka waan isaanuma bichaadha ta'e tokko godhe jechuudha. Akka akkana yaayi. إن الله لما ذكر سبحانه وتعالى أن في القرآن تبيان كل شيء يقوم إبسه، ذكر عقبه آية جامعة لأصول التكليف جان كلها تصديقا لذلك. سنقوم سورة جتشا أكا وهيو إبساتي قرآن، أكا وهيو بيان ساتي ajaja, tawhidatti ajaja, walqixxummatti ajaja. والإحسان. والإحسان mallee isaanatti ajaja ittiin. والإحسان yaay isaanatti ajaja ittiin, toltoo dalagutti ajaja, toltoo dalagutti ajaja. Adlii dura waajiba yoo goone, isaanii booda nadbii goona. Adlii dura walqixxummaa yoo goone, isaanii irrumaan itti dabalta. Hayyee toltoo dalagutti ajaja yaay. Mee tafsiira rasuulaa seena.